Kiyyaa himini himtaa. Ani arra booda itti dhufu hin ta'u. Bakka tana arra booda isa kanatti harkaan hin qabadhu. Halkanii guyyaa namni ganaa arra booda miidiyaa duratti isin baasu. Hasan. Isa miidiyaa duuba caqaquudha. Kana sirra Akka deemanii buutitti irra deemanii hafuulli taa'e kana miidiyuma kana irra si galan si argan. Idaa filaan gammaa toona jirtanii. Nuti si jiraachuu silaa Bar sirraa qaqqabu jira malee si tuquttu hin jiru. Silaa sirrii tumamte akkana sirraa olamti. Gana garaarra si yaani bara. Gana garaarra si yaani akka ati hin dhalletti. Jireenya hin feetu gurbatti. Fadhu jireenya kun. Bursuusaami bursuusni jireenya maal jedha? Waa barbaada fadha. Fannisaatii gararraa mataa gad deebisaa fannisaadhaa lubbuurraa baasaa affeelladhaa nyaadhaadhaa jechuun jirti. Aboo nutti himi bakka tan. Dhimma hangan takka sirraa hin qabdu intalti si fayyadamu jirti. Dhuga jetteen jee. Himi ni himta. Dhuga jettee. Gumaa if dura fudhattee jirtaa ati? Eeguma fudhatanii jiran gaa. Asittuu gizee namni Gumaa isaa if dura kafalamee jiraan isaa fayyaan. Meeqa sii kanite gumaa? Nu sii kanna sani sii irraa san dhiifatteetuma nu sirraa deebisaa fi lubbuu tee gaafa rabbiin si dhufee guyyaan kee gahe rabbummaa naa fudhatu. Ati gumaa nyaattee nama ajjeesuu hin deemini. Hidda mataa hunda keessaan facaafattee nama barbaada hin deemini. Siiriidhaan Dubartii kana himii irraan siin kana jee. hudheetiin keessaa baasan furmaate wallahi billahi hudheetiin keessaa baasan maan booda. Baasi wallahi. Awa kiyyaa himi. Ansi cinatti. Himi harkan hin balleessini. Nan eeginiitii dubbadhu kaafaaniin. Ni himtaa himi. Himi ni himtaa. Bar jawaati ati akkana gooteeti akkatti si jeesaa jetteeniiti bar akkatti si jeesa jeni. Awa gurbattee boo. Himi ni himtaa. Himi Maamad. si jeni himtaa. Nan eegina na kanatti himi ni himtaa. Bikka akkanaa jiran jee afaan nutti himi sin geessinu nuuf dhaqaan sodaatin isiidha. Isii maan sodaadhasa? Maaliif nuun himne ree amma maal siin jechu jirti? Inni muun jee baran. Hallayyaa hallayyaa irra teessumaa taataati. Inni muun. Gaddaafaa nu ta'uu deemta gaddaafaa. Intal. Himi yaami. Hadiyyaa si arge gahe Jawaadee fi Maardii gad dhiisuu baannaan itti gaafatamta. Yaa billoo kiyyaati. Ana dullatti hidhee qoraffee. Durba maal ta'e kamma? Ammoo inni ni falmo. Ilmoo Uummata namaa qabdee harkaa qabdu san kan lakkista moo gadi lakkistu intal namti ti'at. Ilmoo namaa nagiyaan ilmoon namaa nutis nu harka jirti. Asitti maamman lubbuu irraa baasa moo Jawaadee fi Maawardii kan lakkisa. Maamma goda Foonfaa nyaadhu maamma kanis maartii fi jawaadeen hin nyaadha. Ayyee nyaadhu. Maamma goda keessan Dhageessee hunda. dantaa dhimma akkasii hin qabne gartee Eewa. cirii nyaadhuu maamman. Eewa. Maamma jiraa dhimma hin qabu maamma feetu lubbuu irraa baase baleessi. Waan feetu san. Walitti deebinee jirra gaarreeti. Himadhu mee waan feetu san gaa. Himadhu siin jee waan feetu san afaan. Narra ol sirroo hine xiqqoo sirroo hine. Hin sirroo hin jettee gaafata. Caala waan nutti fide san waan gartee kimiyaan itti geessa jettee isiin nu kan itti kanne san. Firraa eeguuf yaaliin godhin. Firraa eeguuf yaaliin. Tana ifin Wanti dararin takka yaalii wanni ati gootu hin Ifin jiru. dararin iskan. Ifin darariniiti. Waan isiin si kanne Furmaata san. akka kanamarraa ni kana qamsa kanarraa baasee qaama isaa kana ciree isa agarsiisa. Inni kan qaama irraa himan gurbaan waan abdatee abdatee qabaatee maa ija keessa kana na eegde budaa. Boo asiin eegini as garagalii lafa Maal laal. eegdani maal eegdan moo ija keessa siirii sii godhanii kana ija keessa na eegdan. Ija keessa Ai. sirrii godhani. Ol godhatteeti ijaan siiriitti godhan ijaan akkasi laal. Ijumaan na eegaa baranuma. Isii irratti xiyyeeffadhu siin jedhanii furmaata irratti. Anuma irratti xiyyeeffatta ani moo dhala ittiin na tuffatte. Lakki isii irratti akka xiyyeeffatu gorfamee jira. Wanni itti kana mee mana kiyya geessiteere mana kiyya geessite moo odoo ifin ajjeefte. Geessi kaammaa kunoo. Mana Geessi laa mana furmaata mana caalaa geessi. mee agartaami odoo ifin ajjeefte. Laal samaqa kanaan akka samaqaa ciramuu feeta laal. Garsiisi. Waan keessa jiru ni agarta. Odoo ifii isin ajjeefne. Kilma. Jecha laaftu war. Ajjeeftaa laaftuudha. Isin bira laaftu maashaallah. Laaftu. Gurbaa Immoo ajaa'ibaatu dhufe kam? adeeroo. Nagee keetiin annanee maana. Godhu haa isiin eegini na laali. Na dhagagacha na akkana na eeyda na eeyda. Lubbuu irraa baasi. Na eeyda na eeyda na eeyda. Siin baanaa maa ija ol godhattee isiin Hay akkana eegi. ana maa ija dhiira kana eegi hayya keessa eegi dhiira Maa kana xiyyeeffatta isii irratti. eegi isa Maal ta'e? maal eeydan. Budaa na nyaachuu deemtu maal na eeyda addana baafachuu jirta. Ayyayyayyayyay. Boo godhu ijaan lafa laali. Hay ijumaan inumaa numa Amma ni eeydan. himta moo himtuun siin Amma jedhaa bakka meessa isaan bakka jiran. keessa san isaanii. Atis dura waan gaafatan dhiiftee bakka isaan jiran gaafata ajaala. An fardiin tiyya ijoollee bira na hidhaa jirti. Lakki. Qalbiin tiyya achi na jirti. Ijoollee bira sinidhaan jiraatin. Waan mana nama Wanni dhufte. si kanname san. Wanni mana nama dhufte laaluu dur. Wanni si kanname san eessa jirti bee? Wanna Baasa kana- kan ukkanne kaa nutti akka kana Wallahi tolchee ana jedhanii. qaruuraanii mataa kana sirraa adees garsiisa. Hin baasu. Giseen baasuu jira malee. Eessa kaayyattee duuba eessa jirti? Himii siin jee bakka Jabeeffadhee keessa. qabu kaan fareen kaadde. Aboo ifin tuminii himi. Oye. Booda sheenaa utee isaa ifin. Nageetti himi. Nageetti ifin maama. Gurbaan himtu. Nimuun jee. Aboo himi. Nimuu. If kabaji himi. Eessa manaa? Kabajaa wayyaa himi. Himi ni himta. Waan gartee isin si kannitee fiddee dhufte kan nutti himi. Nimuun jee bara. Hin himu. Eessa baafachuu kana gutti fakkaasa? Itti fakkaa? Baafachuu deemta? Baafadha hoo. Gaafachuun fedhe bara isin eegdanii hin dandeessan ilmaan baafadha. Wallahi hin baafattu. Wallahi hin baafattu. Hin baafadha min hin baafadha. Mee akkaati itti baafattu ilaalla. Eessa haala isaatiin? Dhiira taatee baafatte yoo siin jaan. Asiitii tanaan itti naqata. Asiitii tanaan mataa gubbaatti naqa. Itti naqin asiitii odoo bakka isaan jiran rooba itti namin asiitii itti gisee itti Hin naqin. qacacaame.